فإنا مسلمون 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 يا أخ الإسلام. Fakkeenyaaf, hawaasa biyya keenyaatti yoo laalle, hawaasa biyya keenyaa ka biyya faranjii keessa qubatu amat 4tti juuza 10 qaraatee, qur'aana qofaami wanni ilaalamu, tawxiida, siira, seenaa rasuulaa, ammallee gartee maal jettaani, hadiisa, arba'iina. Yoo rabbi jaamma, Januwaarii bara 2020tti eegalti. Januwaarii har'a 10 jirra, amma guyyaa 20 booda maali, arba'iina hadiisa eegaluuf deemti jechuu. Laffaatii laala, laffaatii haati gootee fi masgiinni wal dhaga'uudhaan isiin darasaa gaa gartee Masjidul Ansaarii Edmonton, magaalaa Edmontonitti. Maasha Allah. Gaamee Haniifaa, siin gaafadhayi, ma ma'an ani ilaal, waraqarraa hin qaraa, isiin haffazdees ni dandeessi, laalteechis ni dandeessi jechuu. Qomattiis ni qabdi, laalteechis qara'uu dandeessi. Akka lachittuu jabduudha jechuu. ما معنى لا إله إلا الله؟ لا معبود بحق إلا الله. ما شاء الله. Hiikaa namni gurguddaan wallaaleetti jallatee karaarraa qaare isin ni deebisti. ما مع الرنسي جيبيا، ما معنى لا إله إلا الله؟ لا معبود بحق إلا الله. هاي afaan oromootiin si gaafadha. Okay, hiikaa لا إله إلا الله maali? Amriin ergamaa ما Rabbii ما hiikaa لا إله إلا الله maali? Haqaan gabbaramaan Haqaan gabbaramaa Rabbi malee hin jiru jechuun hiikkaan isaati. Haqaan gabbaramaan Haqaan gabbaramaa Rabbi malee hin jiru jechuun hiikkaan isaati. هيا، ما معنى محمد رسول الله؟ طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. ما شاء الله. Afaan arabaatiin gaa ما معنى محمد رسول الله deebiste. Afaan oromootiin hiikaan محمد رسول الله maali? Amri Amriin ergamaa Rabbii goruudha. Waa inni hima hunda qalbiirraan goonsuudha. Waa inni irraa hin dhorke hundarraa fagaachuudha. Haraa ergamaa Rabbii haraa nuu godhe irratti Rabbii gabbaruudha. ما شاء الله. Karaa ergamaan rabbii karaa nuu godhe irratti rabbi gabbaruudha jette jechuudha. Waan namni guddaan bakka kana wallaaleetti jallatee karaarraa qaare isii gaa akkanatti baratte jechuudha. Mee gaafii qabriitiin si gaafadha. من ربك؟ الله ربي. ما دينك؟ والإسلام ديني. من نبيك؟ ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. Rabbiin kee eenyu? Rabbiin هي الله. Amantiin tee maali? Amantiin هي Islaamummaadha. Nabiyyiin kee eenyu? Nabiyyiin هي صلى محمد. الله محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Okay, rabbiin eessa jira? Rabbiin arshirra jira. Rabbiin eessa jira? Rabbiin arshirra jira. Okay, ما الأصول الثلاثة؟ معرفة العبد ربه ودينه ونبيه. ما شاء الله. Irra deebime. ما الأصول الثلاثة؟ معرفة العبد ربه ودينه ونبيه. Hundeen sadeen barachuun isiidha dirqama godhamtuu taate sun maalii fi maali? Gabrichi Rabbii isaa beekuudha. Diin isaa beekuudha. Nabiyyi isaa beekuudha. Gabrichi Rabbii isaa beekuudha. Diin isaa beekuudha. Nabiyyi isaa beekuudha. Haya, eenyuun nu uume? Allah. Maaliif nu uume? Ibaadaa isaatiif nu uume. Rabbiin ergamaa nutti ergee? Ee, nutti ergee. Eenyu inni? Ergamaan keenya, nabiyyiin keenya Muhammad ibn Abdullah bin Abdulmuttalib صلى الله عليه وسلم. من الذي خلقنا؟ الله. لماذا خلقنا؟ لعبادته. هل أرسل إلينا رسولا؟ نعم. من هو؟ هو رسولنا ونبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وسلم. طيب، ما شاء الله، ما شاء الله. ما هو الإسلام؟ الإسلام هو الإسلام بالله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. Abu ajaa'iba, afaan Oromoon naa jijjiirime. Islaamummaa jechuun maal jechuudha? Islaamummaa jechuun Rabbi tokkichoomsanii harka iftiisan nuura kaalii isaa jala butamuudha, hofliirraa dhibbaa dhibbatti qulqullaahuudha. Maasha Allah, kufrii irraa dhibbaa dhibbatti qulqullaa'uudha jette. Laal, waan daa'imni amata 4 kana beeyte namni guddaan bakka kana wallaaluudhaan irra hedduun namaa gartee karaarraa qaare. ما هو الإيمان؟ الإيمان هو الاعتقاد بالقلب والنطق باللسان وأمر بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالنسية. ما شاء الله. إيمان jechuun maal jechuudha? إيمان Qalbiidhaan. Jechuun Qalbiidhaan. Qalbiidhaan. Rabbi. Rabbiin dhugoomsanii, arrabaan dubbatanii, hojiidhaan mul'isuudha. Khayriin dalaguun ni guddata, badii dalaguun ni irrata. Maasha Allah, khayrii dalaguun imaanii ni guddate jettee, badii dalaguun ni irrate jeche. Maasha Allah, ammaa si gaafannaa, dhaggeeffadhu. Mee tafsiira Qur'aanaa waan si gaafannu qabna, okay? Babii. قل هو الله أحد. Rabbiin tokko yaa ergamaa Rabbii. الله الصمد. Rabbii ilmina. Hundi itti haadamu. لم يلد. Rabbii hin dalu. ولم يولد. Hin dalatus. ولم يكن له كفوا أحد. Rabbiin tokkicha waa hunda keessatti fakkii hin qabne. ما شاء الله، لا توحيد الأسماء والصفات hunda dubbattee jechuu. Mee amma shuruuxu laa ilaaha illallah si gaafadha, okay? كم شروط لا إله إلا الله؟ هو mee kana qare, laalaa qare. كم شروط لا إله إلا الله؟ شروط لا إله إلا الله سبعة: الأول العلم، الثاني اليقين، الثالث القبول، الرابع الانقياد، الخامس الإخلاص، السادس الصدق، السابع المحبة. ما شاء الله، torbanuu qaraate. شرط لا إله إلا الله torba, torbanuu qaraate. ما شاء الله. Mee qur'aana nuu qaraate, إن شاء الله. Qur'aana si kanna, okay? Qur'aana amma isiin tuni suuraa gartee kuno kuni qur'aana Rabbiiti. الحمد لله, bakki isiin qaraatu Suuratul Qasas qaraati. Kana hunda fixe, juuza 10 keessa jirti. Amata 4, daa'ima amata 4 asii dhalattee, huuna hospitaalli kanuma Edmonton Royal gartee Aleksii kana dhalattee, hospitaala dheengadduma dhalattee, dheengadda dhalattee, amata 4 kunoo juuza 10 qaraati. Hagam takka haati laffaatee, hangam takka sheekan gartee masgida irratti laffa'anii bu'aan tun arkameegaa kana miizaana isin godhuun isin hin dhibu, tana isiniifin kannaa jechuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jii, quraana kan nu qareeme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم، تلك آيات الكتاب المبين، نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم، يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم، إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ما شاء الله. Mee faayifidhay aboo, shillimaata waan guddaa sii godhuu qaba abboon kee, okay? Abbaan kee, baabaan kee shillimaata guddaa sii godhuu qaban. Obboleen keenya waa hedduu gartee ka sila isii gaafadhu waa hedduu jira, ammoo ganama gartee iskuula kaati, subiif kaati, subii salaatti, salaat shanan salaatti, wudu'a beeyti, dikrii ganama guu gartee dikrii ganama guu kana الحمد لله الذي meejee. الحمد لله الذي عافاني في جسدي وأرهب علي روحي وأذن لي لذكره. Akkana jettee rafti guu raftuus باسمك ربي ni beeytaa? باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه وسنت نفسي. نفسي فارحمها وانت سنتها فافهمها بها. تحفظ به عبادك الصالحين. تحفظ به عبادك الصالحين. ما شاء الله. Akkana dikrii gootee ammas mirgara rafti. Hoggaa kaatu ganama alhamdulillahi alladhii meje ganama guu kaatu akkana itti yeroo hunda alhamdulillahi alladhii meje. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورهب علي روحي وأذن لي لذكره. Umriin kee meeqa? How old are you? 4. 4. Maasha Allah, akkanatti gaa obboleeyyan keenya, wanni kuni ilmiin tuni, diin kuni, muciyoon tun qabatte diin rabbiin irraa haa jaalatu, irratti haa guddisu. Ilmaan si dabarsi jechuu amata 4 daa'ima mucjizaa jennaan moo karaamaa jennaan waan kana hin geenyeef ijoollee xiqqoo namni gartee ol fidee kunoo laala akkana jaan. Mee nama hawaasa keenyaa kanaas laala, gatiillee kannaaf laffaatii akkam gartee haati gootee masgiinni laffaatii akkam godhee miciyoo tana gartee as akkanatti qopheessuun isii tana akkana diiniin qopheessuu. Namni biraa beektaa qur'aanuma qofa dhiheessa. Amma isiin gaafii meeqa deebiste? Sharxii laa ilaaha illallaah deebiste, maa huwa al-islaam deebiste, maa macna al-islaam deebiste, hi maa shuruuxu laa ilaaha illallah deebiste, waa hedduu asirraa kan nani qara'e gartee usuula deebiste, tafsiira qul allah ahad deebiste, eenyu si uumee beeste, rabbiin eessa jiraa deebiste, juuza 10 qaraati, arba'iina guyyaa amata haaree guyyaa 20 booda eegaluuf deemti. Laffaatiin godhame kuni maaliif? Yoo akkana qabanne diinan wa duniyan, diini duniyatti gartee tanjah, haati ni milkooti, abbaan ni milkaawa, aaliin milkaawa, hawaasaan milkaawa, hawaasa fayyaddi. Amma tun micoon ta hawaasaati, ta mandaraati, mandara fayyaddi. Ilmi teknoolojii akkasuma jabdu, ilmi teknoolojii akkasuma jabdu, ingiliziin akkasuma jabdu, hawaasa fayyaddi, biyya fayyaddi, laalladhu, haadha abba fayyaddi, aaliisii fayyaddi, warra qofaami jechuu. Ilmoon ta warraa qofaami, hawaasa guutuu fayyaddi. Ilmaan ugguu rabbi kanneef diin kanatti dabarsiti. Amata 4 daa'ima karaamaa rabbiin isii keessa kaa'ee laalladhu. Juuza 10 qaraati, arba'iina eegaluuf deemti, waa meeqa nuu dabarsite. Halaalii haraam beeyti. Kijibuun haraami ni beeytaa? Mee oof, mee kijibuun haraami? Kijibuun haraami, nama walitti haraami, nama hamatuun haraami, ribaa nyaachuun haraami, dallaa islaamaa qullaa deemuun haraami, ribaa nyaachuun haraami, farshoo dhuguun haraami. Maashaa Allah. Diraaga dhuguun? Diraaga dhuguun haraami. Zinaawo, zinaa godhuun? Zinaa godhuun haraami. Laalladhu, waa meeqa waan haraam. Poorkii nyaachuun haraam jetti, kijibuun haraam jetti, nama walitti diruun haraam jetti, foon karkarroo nyaachuun haraam jetti. Waan gartee biyya faranjii keessatti dalagamaa hundi haffazee jirti. Maaltu haraami, maaltu halaalii adda baasee jirti. Maaltu halaalii ni beeyti, waan dhuydu beeyti kan namni guddaan wallaale, waan nyaattuu beeyti kan namni guddaan wallaale, maaltu haraamii beeyti. Ribaan haraamii jette, laal, ammaan bartee jechuudha. Foon poorkiin haraam jetti, farshoo dhuguun haraam jetti, diraaga dhuguun haraam jetti, hashiisha jechuudha. Waa meeqa barte micoon tun osoo daa'ima amata 4. Daa'ima amata 4ti, dheengadda dhalatte, Edmonton kana dhalatte, biyya faranjii kana keessatti. Maaltu gaafiin teenya, maaltu akkana qopheesseedha? Haadhaa qopheesse, masgiida irra gargaare, haadhaa dhaabbateen daa'ima insha Allah.